warri gariin kaasim Itiyoophiyaa irraa intalata kajaalataa ture jaanii mee nu garsiisa. Heenu laamma saamad baafiif fikireenyaa bataamnu moodoolich heenabba. Yuunaayitid Oromiyaati garuu sirriitti dhaggeeffattee viidiyoo sanirratti maal jennee ture. Waan nyaatin naan jedhee na gorsa isaanii. Maaliif gorsa keenya hojiirra hin oolchine hafati haa? Marka hin dheedha. Mee hiriyaan deepoozii ammaan nuun jetti. Wallaayi. Inni afaan farajjiidhaa lammummaaf sitti beeka. Garuu uffanni isaa akka Ameerikaadhaa. Mee dhaabbata caffee keenya nu baanti malee siin. Mucaan kun I love you jechuun beeku. Maali ati ifuma kaifitti dubbattee ifu kabaljiiftu maraa turaati. Mata sagate yaa mata sagate. Fatihaa maali jecheeti sagate ettee nu harrabsitu kun. Warra din marqa hiyya nyaadha shi. Waan nuti si gaafanne dhiifte waan nuti si hin gaafatin nuuf deebifta. Ani jenne. Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo nageenyi keenya kan jaalalaatii fi kan kabajaaf akkuma jirtanitti isin haara qabu isiniin jechaa har'allee viidiyoo baay'ee ittiin bashannantanii ittiin bohaartan tokko isiniif qabannee dhufnee jirraa hamma xumura qophii keenyatti akkan waliin turtan isin gaafachaa sheer laayik sabiskiraayib gochuu hin dagatinaadha qophiin keenya akka itti aanu kana dhiyaata itti dhiyaadha. Tole Qaasimoo jidduu kana nu jalaa baddee ati nagauma qabdaa. Andeennaachu amaannoo piisnoo melkaamnoo. Mirti Abiyyi Ahmed agarsiisu. Akka dhageenyatti Qaasim jidduu sana jaalalaatu qabee jaanii dhugaadha. Damo yeti jana jan sochuun miloo si jammar eni jana jan jalleenyu. Warri gariin Qaasim Itiyoophiyaa irraa intala takka jaalataa ture jaanii mee nu garsiisi intala san ta'a akkamime. Heenu laamma saamad baafiif fikireenyaa bataamnu moodoolich heenabbar. Hayyeemee jaalallee teetana amma waliin jirtanii. Ibaafiif hamma saamad baafiif fikireenyaa nabbar maalatu. Okay, waggaa shan dura wal jaalataa turtan malee ammaa miti jechuudha. Soogaa'uun bakka madganeenya naaf jedhanii. Akka baay'ee jaalattu nutti himtee turtee ammaa fa'aa jaalallee qabdaa? Ni soogaa fikiraa isu baalaa leela seef maafakruun alaa oku. Soogaa'uun madganeenya naaf jedhanii. Qaasim jaalala jechuun siif maali mee? Hin kaminuun balaayi. Kamachi maallasoon. Fikir maalat madganeenya naaf bichaa jedhanii. Fikir maalat. Lalli boosti yaa'izu al fikir maalat. Fikir maalat madganeenya naati ayidilum. Fikir maalat yaalgaa ayidilum. Fikir maalat madganeenya naati yaalinyum. Fikir maalat bakka yaalli boo manniyum soogaa bakka fikir yaa'izu al. Dhugaa keeti jaalala jechuun onnee qulqulluudha. Heenu laamma saamad baafiif fikireenyaa bataamnu moodoolich. Tole Qaasimoo keenya galatoomii amma qophii biraa keessatti si'a feerutti nagaannu ture. Laawulaachan salaam biyaalloo laawulaachan waddaachaalloo. Mirti Itoophiyaa lijuuch mirti agaree lijuuch. Tole aadde Fatihaa teenya kabajamtuu fi jaalatamtuu baga nagayaan dhufte. Naga jirtu fayyaa si yaadeedha. Nutilleen baay'ee takka si yaadne aadde Fatihaa teenya mee arra maaliin nu dhufte gaa? Arra marqa isin mul'isu walla marqa nyaata jechuudha. Arra marqa nyaata. Ayi Fatihaa dhiyoo kana liivii irratti waa hin nyaatiin siin jennee turre natti fakkaata hin dhageenyeeti. Warra caffee raamis jedhan sun. Lakkii nuti warra Yuunaayitid Oromiyaati garuu sirriitti dhaggeeffattee viidiyoo sanirratti maal jennee ture? Waan nyaatin naan jedhee na gorsa isaanii waan nyaatin jedhanii. Eerugaa liivii irratti waa hin nyaatiin siin jennee turre garuu viidiyoo san yoo sirriitti ilaaltee jiraatte akka himee namatti tola. Natti toleera warreedii yaa saayiniidha. Tole hedduu galatoomii Fatihaa teenyaa qaalii namaa viidiyoo kanallee waraabbannu. Kanallee waraabbadha shi. Hayyee waraabbataa jirra garuu liivii irratti hin nyaatin siin jenneemi. Maaliif gorsa keenya hojiirra hin oolchine Fatihaa? Marqa nyaadheedha. Okay, mee maali sababiin ati marqaa nyaattuuf kun? Hadda marqa nyaachuu isin mul'isuuf jedheeti. Oromoo ta'ee namni marqaa nyaachuu hin beekne hoo jira mee yaa Fatihaa teenya? Marqoo nyaatte nama taasisanii marqa nyaadha. Edaan ati marqaa nyaattee akkatti cululuutee bareedda. Torbaan keessa beektanii amma marqaa hin nyaanne fayyaa hin argadhu. Okay, kanaafuu torbaanitti marqaa al meeqa nyaatta? Torbaan keessa harka tokko. Foon illee torbaan keessa harka tokko ishii akkasii nyaadha nama taasisan. Tolee nyaadhu marqaa nyaata aadaa Oromootiin nutillee ni jaallanna waan ta'eef. Mee hiriyaan ta'eef hoosii ammaan nuun jetti. Inni afaan farajjiidhaa lammummaaf sitti beeka. Garuu uffanni isaa akka Ameerikaadhaa. Mee dhaabbata caffee keenya nu baanti malee sii miti. Kootii as delisee taatee kofoodhaas duraan gabbuusee qabsaas kan kaatee
mucaan kun I love you jechuun beeku bakka I love you kun xiqqoon hidheerataa miti. Mucoota kan dhaqee I love you jedhee jallisee jedhe. Kana ijoollee itti hubatu. Ijoollee achi kan saalli. Isin jaalladha. Warra caffee raamziiti sani baay'ee si hordofaa baay'ee si jaalladha. Galatoomaa sini jetti reeyyaanti yafuuzaan. Nuti illee baay'ee si jaalladha nuuf jedhiin garuu akkamitti arguu dandeesse isheen? Wanna misaanii ilaalti yuutuubii seente yuutuubii misaanii ilaalti. Tole baay'ee si galatoomfannaa meedhaan samaan nuuf qabda jedhiin. Galatoomaa baga fatee akkasii na kolfisiistullee na mul'istanii kan biraa. Baga akkasii qopheessitanii galatoomaa si jettu. Nuti illee baay'ee si jaalannaa baay'ee si kabajnaa garuu fatee aan hundaa wattu ati hoo? Waan ani dhugaa dubbachuuf ani laal. Ani hin laalu jechuun. Maaliif nuun laallemee nuuf himu? Waan kolfaa kanammoo waa ofii kiyyaayyuu yeroo baay'ee kolfa guddisuuf waan kolfaa waan dubbadhuuf ofii kiyyaayyuu waa of kolfisiisuuf of bashannansiisuuf kanaafuu hin laalle ani. Maali ati ifuma akkaifitti dubbattee ifu qofal jeeftu maraatturaati? Mata sagaxee yaa mata sagaxee warra caffiraa misaafi sagaxee saadhaa dhibeettee. Fatiyaa maali jechee ati sagaxee ittiin warrabsitu kun? Warra din marqa hiyya nyaadha shi. Marqaa keenyaatu ni dandeessa garuu sagaxee jechuun kun maali siin jennee warra? Marqa yaadaatti jedha amma borullee baasaa himaa marqa hiyya yaadha. Lakkii nuti fatiyaan sagaxee nuun jette jennee siin mul'ifnu garuu sagaxeen kun maali? Nama meeqanne yaadde saamoon guyyaa meeqa. Nama baay'eetu si yaadee fatiyaa garuu waan nuti si gaafanne dhiifte waan nuti siin gaafatin nuuf deebifta. Ani hin jenne. Mana bilbii waa irraa ture wayii nuuf fakkaata. Waan nuti si gaafanne nuuf deebisi sagaxee jechuun kun maali mee nuuf deebisi? Uzaaraa sanyii Oromoo jirtaa dhoolleen arginaa nagaa qabna. Nagaa qabdi Zaarishaan mee waan nuti si gaafanne nuuf deebisi sagaxee jechuun maali? Nama lamaan biiloo godhee adhumaa iyyuu. Nu sodaachisoo keeti gaama yoo feete dhibba lamallee buloo godhe maali jechi sagatee nuun jette suni? Imoon qabu imoo warra bilbiltan aan imoon qabu imoon fayyadamu sinii galee. Nuti imoo ta'e wayii si gaafanne sagatee jechuun maali siin jenne? Sinamma mee maal jedhee siin kolfachiisa kolfa fixee bara kolfi dhumee jiraama. Nuti illee nangaati jecha san nuuf himtuu hin kofallu sagatee jechuun maali? Siin kofalchiisu siin kofalchiisa ammoo siin kofalchiisellee gaarii naadhu. Ayyee nuti illee akka kofalluuf jecha sagatee san nuuf himu. Kolfuun jibbisiise samoonii kana si jaalladha. I love you. Obboleettiitti akka Oromoo intala Oromoo tokkotti si jaalladha. Akka obboleettii teenyatti si jaalannaa garuu jechi suni maali? Kun isin himeeraamee akka hin jaalallee qabu jaalallee hin qabaabara. Na jaallatu koo jaalladha. Maal taatee fatiyaa waan nuti si gaafanne dhiiftee waan biraan dubbataa jirta. Garuu namni gariin sagatee jechuun kun mataan gazza gaza gamaa jechuudha jaanii dhugaadha. Akka sagateen taane yoo jiraatte jala. Ijoollee harkis wanna qabdee ariifummaa qaba. Ijoollee boranaallee ijoolleen boranaallee keessa kiyya rabbi. Jimma shamarran jalaa bareedu. Baale'oo garaan shakkitu maaliyyoo garaan. Ayyee maal jechuudha reen nuti himime? Akkaataatti nama godhaniillee homaa'u. Maal mee irra deebi? Tarbii akkaataatti nama godhaniillee homaa'u. Akka gaafii fi deebii nama waliin itti godhan jechuu keetii jechi sagatee jiru kun? Duuba maaliif waan hin beekne nuun jetta fatiyaa teenya nutiin kun siin gaddisiifnu mee? Baay'ee gadde baay'ee gara nama nyaata. Akkamitti beekna nuti akka adii gadditee jirtu? Baay'ee gadde saniif ijaaba gurraacha uffadde. Okay mee yeroo gaddaa akkanaa kana mul'ifattu bakka akkam teesseeti mul'ifattu? Ahoo namaa woli aareefaa ahoo namaa wallolee jechuuf bahee ala taa'uun nattula. Namuma kamiinuu abbuma fedhe yoo ta'e abbuma barbaadeenu yoo qilleensa fudhachuun bareeda. Namachuula. Tolemee ayyee uffata aadaa maaliif gurgurtaati? Biyya kana jirtan keessattuu uffata Oromoo fiigiyyaa uffachuuf hin finnee rabbi fiigiyyaa uffachuuf hinti qo'aa booddee naan bulaa kunis uffata aadaa fiigiyyaa uffachuuf hinti fiigiyyaa wanna jechuuf hin taane aadaa Oromoo waliin haa guddisnu aadaa anu haa gana isin yaadee isin fiduunu.
سنجمتي سمالي سنارسو كانافو ولين ها افنو تولي غلطو مفاتيا تيني اجولين ارومو قطر جرتان افتا ادا ارومو فاتيا برار قطو سننجن خونو دام سخي امتا برانسيب جنجي جرر وان غافيف ديبين والين قوتي باية غلطو مسننجن فاتيا تيني باية سيخة ونيا باية سيجالا نا هم غافيف ديبي براتي والي تي ديبينو تي نغا نوفتور صاحب جيتي تي فوزي ارانيس باية سيجالا نا باية سيخة ونيا نغا نوفتوري نوفجين tole qabaja mofi jalata mo dawato ta kenya kopin bashannansi sa arraf sinip koppe sine kana fakata amma gafi debi biradi waliti debinutti naga nuftura sinin jacha share like subscribe gochu yada kesan comment gochu indagatinara naga nuftura galato mara